Maxabashaa guddaa onna beele. Maxabashaa illee qaba. Zayitii yoon qusadhe nan du'ama. Huudiitti fayyadama malee hunda ni qalladduu isinidha. Nama daamiitii ofii keessan akka barbaadanitti itti naqxanii hojjettanii nan du'e intala tashooma. Maraadhe. Nan maraadhe booda obboleessi koo tokko. Nan maraadhe moo. Hello hello obboleewwan koo, nageenya Waaqayyo isin haa baay'atu. Akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessanii jirtuu? Isin nagaadha? Jirra, galata gooftaa, nagaadha jirra. Waaqayyoof haa galatu, naga jiraatu, nagaadha. Mee nan deebi'a qo'aame. Kanaaf nageenya Waaqayyo isin haa baay'atu. Warri manaa keenyaaf haaddisii taatan subscribe godhaa, like godhaa. Ana obboleettii keessan na jabeessaa. Maafi mishkilaa agamadaame shuusima data agamadaam WiFi agamadaa maafi mishkila. Maxabashaa guddaatti yoon naqe zayitii na dhaamsa. Zayitii na dhaamsurraa kanatti naqeen hojii hojjedha afaan har'a. Egaa walii haa hordofnu kaa, walis haa kabajnu kaa, kabaja beeka kaa Oromooni. Buskutii nun nama sadiidha, buskutii sadii xabbasuufani. Ana, jaarsa kootii, mucaa kootii. Isin immoo maal sidii godhadha, isin hin barbaaddani jedhee tanniise, isin hin barbaaddanu. Guyyaan bukeesse dhugaa dubbachuu fi susukkuumaa olee, babbareechaa olee, zanaa qara gochaa olee. Xuqura smuudii immoo nan qaban ture, bakkan kaa'een dhabe. Dhugaan siniin jedha kaa, bakkan godheen dhabe, nan qaban ture. Kana fakkaata. Mee buskutii dandeenye hin xabbasaa moo hin xabbasu? Mee na hordofaa. Dhuguma maxabashaa namatti kana xabbasti moo maal hojjetti Tigisti har'a? Bombodiinoo yookaan immoo maal jedhama? Bombodiinoo jedhama kun asitti. Buskutii tun taane nuraa qabu kun akkanatti bombodiinoo jedhama jechuudha. Ishii kana immoo nama rarteetu mana akkanumatti mare beekaa, dizaayiniidha, dizaayinii. Tarii hin beekamu, mana nyaataa hojjechuu hin danda'a booda, mana buskii. Mee walaa kabajnu Oromoo, Oromoo walaa jabeessinu, walaa kabajnu. Mee buskutii haa xabbasnu. Irra zayitiin bishaate isti. Achakka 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 achakka, abbee daffeera abbee. Irra tokko tokko bishaan xabbasa mikinaatu zayitii abbaatee zayitii ሁለት ሺህ ነው። አባቴ 2000 ብር ገባ፣ ዘይቱ 2000 ብር ገባ። እናቴ ትቀልዳለሽ። ሊቀነስ እንደ isaatu abbaatee akkanatti xabbastee nyaatta gaa abbaatee. Kaleessa bitu malee jedheen suuqii dhaqee lama dhaqee dhabe. Edaa intalli tashoomaatti yaadde har'atti yaadde, itti yaadde, itti yaadde. Dhuguma sinitti maka itti yaade achumaa yoo yaadee jedhu edaa duqeetii manaan qaba. Inti ofiin jedhe, duqeetiin mana jira. Zayitii nan qaba. Ashaboo nan qaba. Sukkaara xiqqoo nan qaba. Zinjibila daakuu fi naci shunkurtii daakuu nan qaba. Ittan naqe beekaa nattaa urgaa ufanan immoo mo'aa kooti inni dhiisaa gaa, achumatti dhiisaa. Waliin qorru gaa, hizbii hizbii keenya waliin qorru gaa, laasa kana fatanaa kee waliin gashinu gaa. Achumaanin har'a har'a hojjetadhee fudhadhee paarkii bu'adhee yaade, bokkaan hin rooba miti, hin rooba miti, erga sa'aatii 8n jammaree hin rooba miti, hin rooba miti, hin rooba miti. Isinitti fidiin gooftaan ammayyuu roobaa jira, mabiraatiin kun irratti bannaan nagaatti naa dhumate. Kanaaf intalli keessa maal goote ree? Manumatti buskutii kana hojjedhu jettee kaatee jammarte. Mee hin tolaafi hin toluufi? Intalli tashoomaan buskutii beektee hojjetti hin hojjettu? Shukkaadhaan galabbata uummata giste, hojiin kee gudiidha sila. Aara maafi mishkila, maafi mishkila. Aga maale aga maali haadha beeti maale maal ana beeti, okay, maal ana maafi mishkila maala ana beeti. Buskutiin kana fakkaatti jettaan habashaa. Buskutiin kana fakkaatti habashaa. Buskutii kana fakkaatti. Walaa kabaju gaa, walaa kabajnu, walaa kabajnu. Mee na hordofaa, walaa kabajnu. Bishaateera gaa, walitti deebi'aa jirra gaa. Maal ree, waliin qorru, viidiyoo walitti baay'inee waliin qorru, waliin qorru, bisheessinee walitti deebina. Hin qalladdu, akkanatti bisheessaa walitti deebina malee waliin qorru gaa. Dhiisaa gaa, dhugaa rabbiin isiniin jedha, dhiisaa gaa, dhiisaa, gadheedha wal qorre. Wow. Baasawee waan elektirikii kana nan sodaadha, maal akka ta'e hin beeku. Galchaa kaa, dogoggorri yoo jiraate immoo as keessatti haala mana koofaa laaltanii, haala hojii koofaa laaltanii warri isin dabbare of galchaa. Maafi mishkila, okay, maafi mishkila kallu walli ዋና ጤና ነው። አበ ሀቢብቲ ሀቢቦቼ ዋና ጤና ነው። ዋና ሰላም ነው። Mee dhugaa siriin jedha ka, buskutii birrii 20 mana oolte moo oolle laala. Duqeetii kana akka carraa faasikaatti sorsaan birrii 30 kutee maqaa kootiin muree lotorii wayii bahee fi duqeetii kiiloo 3 nuu bahe. Dhugaa siriin jedha, irraanfadhe, yoo waan saatu akka mana jiru irraanfadhe. Akkas isiniin jedha. Bisheessinee walitti haa deebinu. Mee like tuqaa maafi mishkilaa ishii dhugaa waaqaa na jabeessaa. Harkumaan hin qabadha gaa maafi mishkilaa ishii. Baarkiin hin hafe gaarra fudhadheen baarkii deemadhee yaade hafe baarkii. Gizee tokko tun bisheessitu tigistimaa gizee lama goota jechuu dandeessu. Gizee tokkoon qodaa koo xiqqaadha. Zayitii sassatuu kan akkana godhe. Hin qalladdan kaase zayitiin birrii 200 2000 hundee. Utuu zayitii jennuu bunni 1300 geeche har'a hin qalladdan egaa isin. Malaan bulaa malee hin taatu abiiboochi malaan malaan. Shukaa immoo maankaa immoo waan fuudhuu dhiiseefi akkana kanan jaalladhe shukaan jaalladhe ishi shukaan jaalladhe. Isinin jaalladha jirtu kaa isin nagaa keessani kaa. Fayyaa keessan kaa obboleewwan koo hin galladduu isin birrii koo 20 mana oolchadhe kana sadan naqee bitee birrii 60. Maraadhe moo. Nan maraadhe moo daabbo xabashaa bichoo kootii nan qabaa kunoo. Guutee xixiqqoon kunoo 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 guutee dhugaa kunoo hin jira kan biraas. Dafeen garagasha maal ennaani walii galaan jirru xiqqoo wal foggoraa jirra. Maal ennaani akka fatanaa kutaa 12 natti ta'aa jira. Dafii na galabbaxi na diibessi jedhe akkanatti. Hin galladduu isin. Hoffaadha waan ta'eef baay'ee haphiidha keessisa. Isinuu gobozoota xuqur azmuudii itti gootaniitu hojjettu. Yaaduma isinitti agarsiisuu dhufe malee hin qalladduu isin. Hin qalladinaa kaa dhugaa waaqayyoo. Birrii meeqaa kun birrii 20 mana oomishadhe dhugaa waaqaa. Mee bisheessee sadanuu walitti deebinaa. Yoo isin dabbaru baadhe soorii na of galchaati na hordofaa. Kunoo irraa bahee dhugaa waaqayyo isin jira buskutiin kiyya. Mucaan kiyyas kanuma maankaadhumaan irraa baasan qalladhu shukkaadhumaan hin qalladhiin haaka. Intalli keessan laalaa kan birrii 60 mana oolchatte. Birrii 60 dhugaa rabbi isin jira. Qalladdanii isin. Ishuma kanatti innaa roobni kun roobu akkanatti urgoofti. Inni urgoofti reen urgoofti. Ishiin kun calqaba kanan hojjedhedha akkuma argitanii xiqqoo shabiddin harkaa butuu barbaade egaa waliin soomnu waliin soomnu eenyu kun turatee asirraa xiqqoo tokko irraa nama rarraa irraa cuffanne laala harkaan hin cabsadhe illee hin cuffanne immoo nan saazabiina dhugaa. Agartanii ree qalloon keessan buskutii hojjetattee moo hojjetan? Gobaziin keessan hojjetattee moo hojjetan ree buskutii? Kanaa dheetan kaleessa suusa'aa oole soorsaan nu bitee dhufannaan dhugaa waaqa harkuma duwwaa nutti dhufe. Inni isin jaalladha waan hordoftan I love you so much jennaan nyaadhu walitti deebina immoo nyaanna akkamitti akka nyaadhu immoo wajjiniin ilaalla. Ciao.